Dhukkubni koronaa vaayirasii kun addunyaa guutuu yaaddoo jabduu keessa naqee jira. Namni hundi dhibee kana sodaatee yaaddo'ee jira. Vaayirasichis haalaan hamaadha. Daangaa biyya takkaatis hin kabaju. Seeraaf heera ilma namaatiifis hin bitamu. Akka barbaadetti addunyaa keessa burraaqutti jira. Dhukkubni kun hanga ammaatti namoota 85,000 ol qabee namoota 2,900 ol ammoo ajjeesee jira. Gama birootiin biyyoota addunyaa hunda keessa saffisa ajaa'ibaatiin faffaca'utti jira. Dhimma kanarratti akka ibsanuuf kannuuf obboleessa keenya Abu Bilaal afeerree jirra. أبو بلال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دم كورونا فيروس خنا على قارين هردف التجرتها مال قرن بوفت. دبي فيروسي كورونا والكبتة وديفنون بل إنهم ما جرو دبينكم بيوت هدو كيسة تبى أتاك جرو في نمون هدو فيروس كان كبمني كان دو أنتهو كفا وديفنون كنت لقاتهوس حالك أبتا ما جرو قوتو تكمل اسومتي فكين يافنغ فبراير دقدمي سديت وركم لما أفتك دماتي قوتوا الدنيا كيست نموت فيروس كان قبل من كم سديت تام يفري في دبته كوفشن تام لما جدو كم صدومي جاه في دب سديت في تربة تام يفرو والآن سيجا قد أمي في بود فيروس شرّا بيانتني هوسبيتال باني جرو لكوس نموت دواني كم لما في دب سديت في تربة تام جاه يوكان مود بنتا تربة نموني فيروس كان قبل مني هنجامات تنفجنا مو كم فرتام يفري في دب فري في توكيوتان نموت كنين جدو كم صدومي جاه في دب سديه في جاه يوكان مود بنتا سديت تام لما دبي كان الرابع ينتا كان جرنا كتاه في نموني كم سديتي في سجلت مشان يوكان بنتان كل سديت كفتي حالها ما كيسا كجرن داتالين دابة فيا الدنيا WHO ملسو فيروس الشيانغ فبراير دقدمي سديت بركم لما في دقدماتي بيوت شنتمي سجل كيسة كان أرجمي تاوس بيوت سديت كيسة نموني فيروس الشرط ترجمي تريهندي والآن سجما قدامي فين فيروس الشراب ينتني جرن فيليبينز كيسة نموت فيروسين كن رت ترجمي سدي جدو نموني لما كان فيا نيوتو نمني توكو أمودو إجرا كان جتشون بيا فيليبين كيسة يرو أما نمني فيروس كان كبمو مركناه والآن سكن نمو فينجر نموني فيروس كان كبمني دوان هركي جالو عمري نساني جاتا ماوليوتو من قدوتا عمري سديتا ماولي كان تبي كان كبمن جدو دبنتان كدافري في توكا سديت دواني جرو من قدوتا عمري ترباتا مانغ ترباتا ميساقلي تبي كان كبمن جدو أمو دبنتان سديت دواني جرو ijoollee umrii 10 gadi dhibee kanaan qabaman jidduu kan du'an ammoo dhibbeentaa 0.2 gad ta'uu daataaleen WHO ni mul'isu. Gama biraatiin ammoo dubartoota dhibee kanaan qabaman jidduu dhibbeentaan 1.7 kan du'an yoo ta'u warra dhiiraa dhibee kanaan qabaman jidduu ammoo dhibbeentaan 2.8 kan du'an ta'uu daataaleen ni mul'isu. Haaluma wal fakkaatuun vaayirasichi namoota kanaan dura dhibee biroo qaban irratti kan hammaatuu fi carraan deebi'anii fayyuutis akkasuma kan hir'atu ta'uu gabaafame. keessumattuu namoota dhibee onnee cardiovascular dhibee sukaaraa yookaan diabetes dhibee sombaa kaansarii fi kan kana fakkaatan qaban irratti kan hammaatu ta'us daataaleen WHO ni mul'isu. Walumaa galatti hanga ammaatti vaayirasichi biyyoota sirna fayyaa cimaa fi humna ittisaa hammayyaa qaban keessatti babal'atuu isaatiin akkasuma biyyoonni kunniin tarkaanfii hatattamaa fudhachuu isaaniitiin wal qabatee namoonni vaayirasichaan qabaman hedduun fayyanii jiru yookaan ammoo carraan fayyuu guddaa ta'uu ibsamaa jira. haa ta'u malee biyyoota sirna fayyaa cimaa hin qabne keessatti yoo babal'ate dhukkubsattoota adda baasanii waldhaanuu fi ogeeyyota gahaa bobbaasuuf humna waan hin qabneef akkasuma dhiheessii dawaa fi hanqina manneen yaalaatiin wal qabatee rakkina isaa mudatuun gaagaamni hamaan uumamuu mala sodaan jedhu guddaadha. Hayya obboleessa keenya Abu Bilaal gabaasa nuuf dhiheessiteef galatoomi. Vaayirasiin kun biyyoota gariif yaaddoo cimaadha jedhama. Fakkeenyaaf Itaalii, USA, Floridaa fi Naayijeeriyaaf hedduu yaaddeessaadha jedhama. Maaliif biyyoota kanneeniif yaaddoo cimaa ta'e? Biyyoota biroo keessatti namni dhukkuba kanaan qabame buufatuma xayyaaraa keessatti qabama. Osoo achirraa hin bahin of eeggannoo cimaan hospitaala geeffamee hordoffiin godhamaaf. Namoonni isa wajjin xayyaara saniin imalanii dhufanis addatti iddoo tokkotti qubsiifamanii hordoffiin godhamaaf. Isaan keessaa namni dhukkuba qabu kophaatti baafamee wal'aanama. Namni qulqullummaan isaa mirkanaa'e immoo gadi dhiifama. Biyyoota ati amma maqaa dhoofte keessatti ammoo waan addaatti mudate. Fakkeenyaaf Ameerikaa kutaa Kaalifoorniyaa keessatti namtichi dhibee kanaan qabame tokko gara biyya tokkollee hin imalle. Walqunnamtiin inni biyyoota dhibee kana qaban waliin qabus hin jiru. Namuma Floridaa keessa jiraataa tureetu qabame. Ahaa, kanaafuu namni kun dhukkuba kana bakka irraa fideen beekamu jechaadha. Haareetti achiin ka'uu waliin naaree. Namni irraa fides hin beekamu. Haala kanaan namni dhibee kanaaf saaxilame haalaan hedduu ta'uu mala jechuu. Naayijeeriyaa keessatti ammoo namni lammii Xaaliyaan tokko buufata xiyyaaraa keessatti wayita qoratamu dhibee irraa bilisa ture. Booda eega gara magaalaa seenee oolee bubbulee booda dhukkubsatee hospitaala dhaqe. Achitti irra deebi'anii yoo qoratan dhukkuba kana keessaa argan. Namichi kun osoo hospitaala hin dhaqin nama hedduu wajjin wal argee jira. Kanaafuu dhibee hamaa kana nama hedduutti dabarsee jira jechuu. Dhaabbanni fayyaa addunyaa WHO'nis dhimmi Naayijeeriyaa kun akkaan yaaddeessaa ta'uu dubbate. Biyya hedduutti dhibeen kun to'annoo jala jira. Fakkeenyaaf Chaayinaan kutaa Wuhan jedhamu guututti cuftee dhukkuba kana to'achuuf tattaaffii godhutti jirti. Kan Iraan ammoo daran yaaddeessaadha.
Hooggantoota mootummaa ol'aanoo biras gahee jira. Inumaa biyyoota ollaa Iraan kan daangaa irra jiranittis dabree jira. Kanaafuu dhukkubichi guutumatti to'annoo mootummaa harkaa bahee jira jechuu. Kana ammoo deebisanii to'achuun haalaan ulfaataadha. Pirezidaantiin Ameerikaa we are very ready jedhee tureemi. Kun dhukkuba reedii ta'uu nufirraa deebisanii miti. Rabbi namarraa haa qabu jechumatu furmaata gaarii. Rabbi nu haa tiisu. Obboleessi keenya Abu Bilaal ibsa gahaa nuuf kenniteef galatoomi. Isinis galatooma.